فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan, Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebise. Suuratul Maa'idaa, suuraa gartee torbaan dabre الولاء والبراء irraa gartee barannee turre. Eegasii namni isin gartee jaalallee godhachuu qabdan Rabbi سبحانه وتعالى, rasuula صلوات ربي وسلامه عليه, akkasumatti muumintoota. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون في سجودهم. صلاة ثانية كدت آية 56: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. وأنجوا رب العزة والجلال: ومن يتولى الله، ومن يتولى الله، namni gartee Rabbii سبحانه وتعالى jaalallee godhate, tumsaa namni Rabbii سبحانه وتعالى godhate, ورسوله ergamaa isaa namni godhate, والذين آمنوا illee namni qabatee gartee, فإن حزب الله، حزب الله وحزب الشيطان. Addunyaa tanarra حزب الله jira, حزب الشيطان jira. Hizbollaa gartee ta Shiyaa tanan seenga ta Hasan Nasrullah, ta shayxaanaa tana, ta Shiyaa mujrima. فإن حزب الله، حزب الله eenyu? الذين يتبعون محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Warra rasuula jala, sahaabaa ergamaa Rabbii jala gartee amri isaanii warra fudhatu, warra amrii rasuulaa fudhatu صلوات ربي وسلامه عليه, warra sahaabaan kafarsiifne. Shi'aan sahaabaa hanga murtaa'e malee akka jiru kaafira jedhaniin, murtaddii jedhaniin sahaabaa ergamaa Rabbiitiin. لا تسبوا صحابي jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. فإن حزب الله، حزبin Rabbii, هم الغالبون, warri injifatu isaan, warri injifatu sirriitti akkana jaa رب العزة والجلال: ومن يتولى الله, aboo namni gartee Rabbiin سبحانه وتعالى tumsaa godhate, ورسوله ergamaa isaa, والذين آمنوا illee godhate, فإن حزب الله, حزبin Rabbii warra kana, هم الغالبون, warri injifatu isaan. Eegasii duuba Rabbii سبحانه وتعالى warra amma isin jaalallee godhattanii, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض jee kana, warra kana jaalalleen godhatinaa, wanni hin godhatinaa isin hin jenneef kunoo dhaggeeffadhu waan jedhu Rabbiin: يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amane, لا تتخذوا hin godhatinaa, لا تتخذوا hin godhatinaa, والذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا. Tana kunoo ajaa'iba والله. Mee aayata kana galalaale, gajoolotti galalaale waan jedhu Rabbii سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amane, أي آمنوا بالله واليوم الآخر, آمنوا برسله, ergamtoota isaatti amane, rasuulatti amane, dhaggeeffadha, لا تتخذوا hin godhatinaa, والذين اتخذوا دينكم, warra diin keeysan godhaten godhatinaa. Maal godhatan? هزوا أي استهزاء, qishnaatti godhan, ولعبا. ومن العجائب, gaafa gartee Yamanii fi Yaman wal dhoyte, otoo gartee wanni hin jiru eenyu Ali Abdallaa Saalaa odoo jiruu gaafa Yaman wal dhooyte takka Araboonni Yaman ka kaafiraa baqatanii gaaf tokko gartee achi biyya teenya dhufan. Zamanuma kanaa bara. Dhufan baqatanii jidduu takka. Araboonni Yaman kun jechuudha. Azaana gartee magaalaa teenya azaanatti gad lakkise. Jee dhaabbatee azaanatti qishnaa godhe. Gizee laallu araba kaafiraati. Sii galee? Kaafirri kaafira. Hayyee azaanatti gartee warra qishnaa godhu san wayidhaa nuudiya ila salaati ittakhadhuuhaa huzuwan wala'ibaan nu as deemu jira. Aayata jechuudha. Sii galtii. Amma warri gartee diin rabbii kana qishnaa godhuu akkami? Walladhiina ittakhadhuu warra godhatu diinakum diin keeysan amantii teeysan huzwan qishnaatti godhan wala'iban yal'abuuna bihi itti taphatan warra gartee qoloodha warra kana kana warra mudawwarumaan beekan kitaaba gartee arabani gartee gaazexaa arabni katabeetti kanne gartee kana olii gad oofan si galee gaazexaan saanii hoo kasaanii sanoo warri kana jedhu kun kaafirri kana jedhu mushrikni gartee waaqeffataan akkana jedhu bal gartee ni beeyna warra akkana jedhu isaanoo ka eenyuu harkaa qaban Yoo pheenxee taates kitaabuma gartee Maartiin Luuter katabee isaan harka kaa'e. Si galaami? Waaqeffataa taatu illee isa hin da'um kitaabaa hin qaban. Ka isaan malaan akkuma kakkatabatan malee hin qaban. Duraan dursee warri Rabbiin kitaaba kanneef Yahudaa fi Nasaaraa. Si galee? Aalul kitaab. Warra Tawraatiif Injiilitti bu'ee fi Quraana kana. Maafi warri biraa. Idan warra kana gartee eeka arabee maxxaa hayimaanoot jaa duuba. Amantii gartee biyya arabaatii dhufte yaantee keetu ne maxxaa'u. Teeysaa dhufte. Karuma Israa'el kanaa fi biyya arabaatii dhufte bar. Indee Masrii miti ta gartee qeensii duratti Itoophiyaa neeyxee qeensiin tottooppiin eeysarraa seentee orienteeshina kannitiif eeysarraa qeensiin dhuftee Itoophiyaatti qeensii Itoophiyaa barsiifti. Masrirraayi Ortodoksiin. Si galu jira? Ee kaara bayaa garee maxxaa hayimaanooti jedha duuba. Yaan tees kenne maxxaa'u kazzaawu ne maxxaa'u. Si galee? Ishinaa. Idan yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amane laa tattakhiduun godhatinaa. Si galee? Laa tattakhiduun godhatinaa. Alladhiina isaanowwan ittakhaduu warra godhate laa tattakhiduu hin godhatina yaa warra rabbitti amane hin godhatina. Walladhiina ittakhaduu diinakum warra diin keeysan godhate hin godhatina. Maal? Huzwan qishnaatti godhan istiizaa qishnaatti godhan diin keeysan kanatti amantii teeysanitti qishnaa godhan. Sigalee siyaasaa keessatti amantii teeysan irratti gartee qishnaa godhan. Siyaasaa makluuqaa irratti. Akkanaa umaan beekanii kamaaree dhaqee isa dhaqee kasalaatee isa dhaqee kasalaatee asuman hojii jira maali laaladhu oofanii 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 diin kana gartee jibbisiisanii nam meeqa gartee kaan waaqeeffata deebisanii kaan pheenxee deebisanii kaan boo nama gartee wanni jeetu gartee nama lafa harkatee salaataa ja'anii didan akkasitti gartee namni hedduun kafree odoon salaatin akkasitti du'an sigalee odoon salaatin akkasitti du'an dura lafa harkadhuu jan way lafa lafti teenyuti takaaliqaati bar innal arda lillaahi yurisuhaa man yashaa hin dhageenyeeti Idan salaatii lafa karadhu salaatii lafatee barbaadi. Akkada yoo gurri si seente jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amane laa tattakhiduun godhatina maal walladhiina ittakhaduu diinakum warra diin keeysan godhatu gartee huzwan qishnaatti godhu warra diin keeysani qishnaa godhu gartee jaalalleen godhatina. Akkami jaalattan? Nama gartee amantii tee Titti qishnaa godhu, amantii tee arrabsu, akkamitti gartee jaalallee godhattaa? Kami godhatta? Huzuwan walaciban, ittiin taphatan, itti taphatan, amantii teeysanitti taphatan. من الذين أوتوا الكتاب isaanuu من اليهود والنصارى, keeysaafuu warra yahudaa fi nasaaraa jechu. من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء. هاي يهودان تمي يهودا في نصارى أهل الكتاب دبته, والكفار نوين مشرك مشرك واقع فتا سيقالي خاني درس فجافتي يلا فيتو. سيقالي خاتي قرتي amantii teetirratti isaan za'aa salaati, za'aa tana godhin siin jaan warra see jechu. Wazaan tun zaa walgahiitii dhaabinurra dhimma gartee biyyaa duraa siin jaa, dhimma lafaa duraa, dhimma sabaa duraa, salaata dura. Ajaban laka. Sigalee warra kana, warri ati gartee darsa facaaftee jala deemtu jechuudha. Warra kana, warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala abadan jaalalleen godhatin siin jiru. Hin jaalatin. Waji dalagachuu fi waji deemuu fi kun kophaa beekadhu. Akka nama islaamaa, nama muslimaa tokko jaalattutti isaan jaalachuun haraam aleeka. Waji dalagachuu dandeessaa, isaanii dalaguu dandeessaa, sii dalaguu dandeeni. Ee, هذا معاملة من باب المعاملة san waa waliin dalagatani san baaba الولاء والبراء ti hamma dubbachuu jirunti. Eenyu jaalattaa, eenyu jibbuu qabdaa? Kana dhaggeeffadhu ijoolloti. لا تتخذوا godhatina والذين اتخذوا دينكم, warra diin keeysan godhu, amantii teeysan, هزوا qishnaatti godhu, استهزاء ولعبا, ittiin taphatu, amantii teeysanitti taphatu, shira xaxanitti ni dhabamsiisan, nama diingartee ni fixan. أكثرهم laalladhu, irra guddaan akkammaan tana gartee daa'ishi qabi, ummata adda addaa ka gartee aalu siyaasaa, warra gartee islaamaa, namuma islaamaa ajjeesan, namuma gartee muslimaa fixan, igalee argaan fedhan. ولعبا itti taphatan. من الذين أوتوا الكتاب, من الذين isaanowwan أوتوا kennaman, الكتاب هم اليهود والنصارى, من قبلكم isin duratti. Eenyu ka gartee nu dura kitaabni kenname? Yahudaa fi nasaara. من قبلكم, من الذين أوتوا warra kenname, الكتاب أي التوراة والإنجيل هم اليهود والنصارى, من قبلكم isin duratti, والكفار مشركا ماس أولياء jaalalleen godhatina أبدا. أولياء siin jaa kun ola jaalalleen godhatin أبدا. Akkamitti jaalallee godhatte? Akkamitti haadha abbaa keetirra kaafira jaalatte? Akkami kaafiraa za'aa 24 iyyita, boocha kaafira gartee du'eef, kaafira duniyaarraa galeef? Sigalee لا يجوز هذا. هذا هو الولاء والبراء. إيه، واتقوا الله, ربي sodaadha. واتقوا الله باجتناب ما نهاكم عنه. Aboo, rabbi sodaadha, waan rabbiin irraa isin dhoorke dhoorkama, waan itti isin dalagaa jechu. واتقوا الله nakkas. واتقوا الله, rabbi sodaadha, waan irraa isin dhoorke dhoorkama, waan itti isin ajaje ajajamaa. إن كنتم yoo taatan مؤمنين nuun jaa rabbi سبحانه وتعالى. Yoo dhugumaan rabbitti amantan, dhugaa yoo rabbitti amantan, irraa fagaadhaa. Sammuu teeysan keeysaayis warra rabbi kafre kana isaan gartee maarree qabanii, meeshaa qabanii, isaan yoo nuutumsan malee hin moonu, isaan yoo maarree ta'an malee kanan taanu. هذا كله xafasha gartee kolkoloo faayidaa hin qabne, waan faayidaa hin qabne. Aqiidaa akkasiif keessaa baase, waan akkasiin amanin, abadan in amanin. Ka waa namaa godhu Rabbi, ka waa nama godhu Rabbi. Si galee? وهكذا آية وإذا ناديتم إلى الصلاة كنوا دفته ورا أذانتك إشنا قد صلاتك إشنا قد وإذا ناديتم ويتيسن قرتي أذانتن ويت أذاني أذانمو وإذا ناديتم إلى الصلاة صلاة فويت قرتي إسن أي أذنتم وإذا أذن المؤذن يجو وإذا ناديتم النداء والإيلاء إعلامي قرتي بيسسو الارمي قرتي صلاتات تدير ربيت وإذا ناديتم ويتيسن قرتي أذانا فللبدن إلى الصلاة كما صلاة حي على الصلاة حي على الفلاح dhaabbatee booka salaate على الفلاح في مالو deestan ka salaate kamtu milkaa'e kunoo namu waa takka dhabee kunoo mana isaatu waan nyaatu hin qabu jaa dhaabbatee mee deem gaa salaanni waan sii fidu laalla akkana siin jaa dhaabbatee kana siin jaa mee salaanni kee waan fidu laalla asalaatee kunoo abaluu faanis kunoo anumaan raashina bitee fiimi akkana jaa istiizaa qishnaa bar mee kunoo rabbiin ati salaattuuf san waa si haa godhu kaa وإذا ناديتم إلى الصلاة صلاة فويتيسين قرتي للبدني أزانتن اتخذوها نقودة ها صلاة سن أزانا في صلاة هزوا استهزاء إشنات تقودن ولا يبني تتبتن ذلك سواني كستيف بأنهم إسانكم قوم لا يعقلون عقل كبن لا يعقلون أمة عقلي تكن كمن أمة عقل كمن أمة ياني إيه وكذلك يسخرون ويلعبون أكسمت ملك إشناق ورني تبتا إذا أذنتم للصلاة التي هي أعظم قربة ذلك بسبب أنهم أذان يجون تبامت أذان يجون تبامت وإذا أذن المؤذن فقولوا مثل ما يقول المؤذن جي رسول صلوات ربي وسلامه مؤذني ويتأذن ويتني الله أكبر الله أكبر جي الله أكبر الله أكبر جد ويتني أشهد أن لا إله إلا الله جي وأنا جتشو دنديس وأنا هنكم سني قبابست أشهد أن لا إله إلا الله ويتني جي وأنا أشهد أن محمد رسول الله ويتني جي وأنا ديبتيمو لما فا ويتني أشهد أن لا إله إلا الله جي وأنا أشهد أن لا إله إلا الله جدا ديس وأنا أشهد أن لا إله إلا الله لما جي صدفة ويتني أشهد أن لا إله إلا الله جي أتلين أشهد أن لا إله إلا الله.